الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على أفضل البشرية مطلقا وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الملتقى. أما بعد، مستمعي الأكارم، إخوتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Duraan dursee fadli rabbii kennaatiin, kennaa isaatiin, tawfiiqa isaatiin islaama nu godhee, eega islaama nu godhe ammoo ammallee kennaa isaatiin, tawfiiqa isaatiin islaama kufaa jigaa salaata hin qabne nun goone, ka salaata shanan ofii masjidatti nu godhee bira dabarsee, nama gartee barumsa gartee diinaa ofii barachuuf taf jedhu nu godhe gartee. Mee maal jenna rabbii kennan? الحمد لله رب العالمين. إذن بفضل الله وقد شرعنا في دراسة سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم في الكتاب المفيد تهذيب سيرة النبوية للإمام النووي رحمه الله تعالى رحمة واسعة، وقد وصلنا إلى قوله رحمه الله تعالى: فصل في كتابته في كتابه صلى الله عليه وسلم. Osoo deemnu faanti deemte peejii yookaan mata duree barreessitoota waxyii rasuulaa jedhu bira geenne alayhi salaatu wassalaam. Namoota adda addaa maqaa dhooynee, eegasii mata dureetti aanutti فصل في رسله صلى الله عليه وسلم. Akkasuma gartee warroota xalayaa rasuulaa fuudhanii deeman wajjiin laallee turre. بارك الله فيكم. Har'a ammootu maaddaa 14ffaa moo 15ffaa keessatti فصل في مؤذنه صلى الله عليه وسلم، mu'adhinoota rasuulaa irraa nu dubbatu deema. Achi dura ammootu akkuma argaa jirtan seenaa rasuulaa wasaxa jaami'aa guddaa magaalaa Roobee keessatti gartee barataa jirra. Asiin dura akkuma beektan seenaa dubartoota rasuulaa dubbannee, sehaalee adda addaa ka sheeyxaanni ka ammoo namni diinaa kennatti gartee xalaatomuu barbaadu kommaa akkana ta'e, rasuulli intala waggaa 9 maa fuudhe, dubartii baay'ee maa fuudhe, nabiyyummaa kana keessa muraada ofii guuttatuu deema jedhee namoonni adda addaa dhiibbaa nutti godhaa turan. بارك الله فيكم. Akkanaami waan san alhamdulillah haga danda'ame ishkaaliyyaa kaafnee, shubhaalee jiru kulli raddii bareeda, deebii bareeda isaanii kenninee, ummanni baay'een irraa fayyadamee jira. الحمد لله رب العالمين. San qofaami, wanta asitti jennu kuni hundi isaa qoonqi isaa akkuma argitan kana fuudhamee duniyaa guutuuf raabsamaa. Yeroo ammaa kana namichaan tokko aduwwiin islaamaa biyya Atlaantaa irraa online bahee Facebookii gubbatti rasuula rabbii irratti ta'addii tahe عليه الصلاة والسلام. Kunoo imaamni jaami'aa guddaa sheeyni keenya Sheek Abdulilaah du'aa'ii guddaa itti godhanii, du'aa'ii isaan godhan san rabbitti haa qeebalu. Yaa rabbitti nuu qeebale. Namni rasuula rabbii arrabse, nama rasuula rabbiitti ta'addii ta'e tokko kan ajjahe takkaan agarre seenaa keessatti. Insha Allah darsii dhuftu yoo rabbi gartee nagaa nuu kenne, warroota kufiinsi hamaan isaan dhaqqabe rasuula rabbiitti ta'addii ta'anii عليه الصلاة والسلام maqaa dhoynee, seenaalee adda addaa kaafnee insha Allah ummata islaamaati dabarsuu yaalii goona. As gabaabaa kana gartee zamana rasuulaa keessa kuffaara Qureeshaa gugurdaa irraa namni tokko rasuula kallattimaan gartee adaa godhee, dhiibbaa itti godhee, adaa isaan godhee, du'aa itti kadhatan rasuula rabbii عليه الصلاة والسلام. Yaa rabbi, saree gartee saree teetirraa taate itti naa wakkali jedhan gartee عليه الصلاة والسلام. Namni suni gartee saadaata Qureeshaa irraayi, maqaa isaa amma yaadadhu, saadaata gugurdaa Qureeshaa irraayi. Baay'ee sodaa guddaa keessa gale namni sun. Abboo Muhammad du'aa isaan qeebalamti. Maalumatti qinaan jedhe gartee Muhammadin. Imala yoo deemu qixxee malee rafu. Halkan gadi baheen fincaa'u. Guyyaadhaan gartee ofirraa hoxxee isaatti gala. Haga deemu ajalli gahee imalli bahee, imala kana keessatti nama baay'ee keessa qixxee ciisee osoo birbinyu, osoo cinqamu, osoo yaadda'u. Leenci dhufee biyya leenci hin jirretti, biyya Arabaa leenci hin jiru bara. Biyya leenci hin jirretti nama baay'ee keessaa isa qofa harkifatee tare. Subhaanallahi al-aliyyil aziim. Allahu akbar. Allahu akbar. Fawallah, namni rasuula Rabbitti ta'addii ta'e, namni isaan arrabse, namni isaanitti sharrii yaade, tokkochi isaan najjahu gartee wallah. Kanaaf maaddaaleen asirraa gadhiifamte bu'aa guddaa buufte, alhamdulillah rabbil aalamiin. Wantoonni namichi falfalaan kun tuqe irraa, rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam dubartii intala gartee abbeeraa isaa moo intala obboleessa isaa jedhe gartee, seenaa beekuu dhabuu irraa akka ka'e. Kuni baay'ee gartee nu dinqisiisuu hin qabu. Nama islaama hin ta'ini, kaafira diinaa islaamaa irraa wanni takka wanni inni beeku hin jiru, waanyoo malee yookaan muraada biraa gartee as keessaa qabaatuu malee. Baarakallahu fiikum. Intala obboleessa isaa fuudhee, giddiidhaan dirqamaan fuudhe jedhee gartee akkasitti haase. Aishaa baane fadlii isaatiin, kennaa isaatiin asitti zamana dheeraa kenninee fi gartee barannee, dubbiin kun akkam akka ta'e gartee irraa haasoynee jirra. Kanaami bira tarree gartee onlaayina qoonqaa fi viidiyoodhaan wanni kun yaachisaa ta'uu fi hawaasni baay'een kana keessatti umman islaamaa hubannoo dhabuu waan jiruuf, onlaayina gartee maaddama tana asitti illee irraa dubbadhe, guyyaa muhaadaraalee irraa dubbadhe, alatti illee gartee daayirektii irraa dubbadhe. Yeroo ammaa kana gartee duniyaan guutuun waqtiin isaa waan gaheef, laala, walii dabarsaa jira sharqii garbitti viidiyoo kana gartee. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Rabbi nurraa haa tursiisu. Kennaa kana dawaama nu haa godhu. Dubbataa isaaf dubbatu Rabbi nu haa godhu. Nama isaaf hojjetu, ka isaaf dalagu Rabbi nu haa godhu. Kanaaf baay'ee gartee ittiin cinqamina. Namni rasuula Rabbii tuqe gartee isumatu kufa, isuma jiga. Baarakallahu fiikum. Kanutti du'aa'iin gartee sheeka keenyaa itti qeebalamtee dhagahuu deemna insha Allahu ta'ala. تفضل يا شيخ، بارك الله فيك. وعليكم السلام فضيلة الشيخ، حياك الله. نعم. ايه، نبي الله داود عليه السلام، ايه، jaartii 99 fuudhe yaan sheexaan Nabiyallah Daawud alayhi salaam. Ahsanta. Naam. Ila kun olaala. Nabiyallah Suleymaan alayhi salaam niitii 300 qaban. Salamoon jettiin jarri. Daawit jettiin Daawudiin. Naam. Allahu akbar, laala kuno gabrittii 700 qaban jedhan garte. Ambiyoonni asiin duraa kun agarte 1000 jecha. Ka rasuulaa homaa keessa hin jirtu iyyuu garte. Alayhi salaatu wassalaam. Malee hin qaban garte, karaa karaa nasaba nasaba kunno abba meeqatti walitti deebi'amee lakkaaya. Baarakallahu fiikum. Naam. Saarraan intala abbeeraa isaaniiti. Sahih. Amma namni ilaalutti akka nasaaraan jettutti obboleetti. Amma kun akkam seetan, waan diinaa islaamaa kana jibbaniif Eenyu soqan? Ka isaanii kana ittuma dhiisanii, islaamni wayi kaasaa ka isaanii, ambiyaan isaanii ambiyaa kenna in jaalanna. Biyyaa maal irraa beekan asii? Irraayyuu hin beekan, naam, irraan beekan. Nabiyyallaahi Iisaa kun Yesuus jedhaani, kun Abu Walda Manfas Quddus Ahadu Amlaak jedhaani. Amma isaan maal barbaadan seetan Walda Manfas Quddus Ahadu Amlaak jedhane. Pheenxeen Yesuus geetaa miti. Jetti. Hagan goon isaa. Naam, isaan amma Nabi Muhammadiin arrabsuudhaan Iisaa faa haa arrabsinu nurraa barbaadan, Muusaa faa haa arrabsinu nurraa barbaadan, walaa Muusee jette. Walaakin alhamdulillah, ummanni islaamaa raddii bareeda itti kennaa jira. Du'aa'ii gartee ulamaa kenna Rabbi duraa qeebalu. Idaafaan sheeka keenya Sheek Taha Abdul Jawaad fi mahallihaa, jazaakallahu khayran inshaa Allah. بارك الله فيك، إيه أحسنت، بارك الله فيك، شكر الله لك. طبعا فصل في مؤذنه jedha. Darsii keenyatti deebina insha Allahu ta'ala. Torbaan ammoo qajeelatti insha Allahu ta'ala. Warroota Rasuula Rabbii gartee ta'addii itti ta'anii fadihaan duniyaa gubbatti isaan dhaqqabe irra haasawuu yaalii goona fedhii Rabbiitiin. قال رحمه الله تعالى: فصل في مؤذنه صلى الله عليه وسلم. مؤذنوت رسولا كيستي مال تجرى مال بيت. بارك الله فيك. قال: له صلى الله عليه وسلم أربعة من المؤذنين. رسول ربي عليه الصلاة والسلام akkuma warroota waahii isaanii barreessan qaban, akkuma gartee warroota xalayaa isaanii fuunanii deeman qaban, akkuma kaadimoota adda addaa namoota gartee isaanitti marsan keessaa mu'adhinoota rasuulaati alayhi salaatu wassalaam. Idan rasuulli Rabbii mu'adhinoonni isaanii hagam jenne? Afur, sallallahu alayhi wasallam. Tokkoffaa Bilaal ibnu Rabaah. Bilaal ibnu Rabaah وكان من مؤذن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Akkuma beektan seenaa adaanaa keessatti rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam eega hijiraa bayan bara tokkoffaa keessa badaa ummata kana akkamitti walitti qabu waan jedhu yaadanii, naaquusa waan amma gartee dawalii jedhamu kana yaadanii gartee isaan jennaan, eeganaa gartee nam tokko sahaabaa rasuulaa keessaa manaama argee, eeganaa gartee qissaan dheeraadha, adaana itti hime. Namichi gartee achi keessatti ni manaama arge kun adaana barsiise namicha kana, sahaabticha kana jechuudha. Eeganaa rasuula Rabbii bira dhufe alayhi salaatu wassalaam, waan akkana arge jennaan, kuni gartee manaama haqaati, deemiitii Bilaalatti himi, Bilaalitti himi, isatu gartee irra qonqa bareeda jedhaniin alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf mu'adhinoota rasuulaa irraa Bilaalul Habashii radiyallahu anhum ajma'iin. وابن أم مكتوم بالمدينة. Akkasuma gartee sahaabtichi ijaan qabne kunillee asxaaba rasuulaati, mu'adhintoota rasuulaa ta'uu keessaa warroota carraa argatan keessaa tokko. Baarakallahu fiikum. Sahaabtichi kun ka Rabbiin sababa isaa rasuula Rabbii gartee xixe takka caatabe sani. Baarakallahu fiikum. قال الله جل الله: عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا الآية. Isaa rasuula wajjin taa'u Ibn Ummi Maktuum jedhan kana, isaa rasuula Rabbii wajjin taa'ee waa irraa baratuuf futunni adda addaa irraa mul'atu. Ka ammoo kuffaarri Qureeshaa shartii rasuulatti qabattee, sila osoo kakalooynee waa caqafnuu taate, mee eessumaan itti kaluun kanniin hiyyoolee masaakiin of jalatti guure jala duudde, sila jaraa wajjin deemna moo maali jedhan gartee. Ammallee bara diinama kanaa namni baratu namumaa silaa namni lallaafaa jedhantu gartee jala suutee ulamaa jala taa'ee barata gartee. Kanumatu eegasii aalima ta'ee biyya fuudhee deema gartanii. Baarakallahu fiikum. Yataamaa, araamila, kufaa, jigaa, xullaaba ilmii, darasaa warra godaanee gartee naannoorraa bakka biraa deemee baratu. Kanama isa gargaaru hin qabne kanatu Rabbi barakaa itti godhee aalima allaamaa ta'a. Rabbi gartee akkas nu haa godhu. Kanaaf wayita isaan gartee yaada kana kaasanii jedhan, fuula itti deebitee rasuula bira akkana itti kakkaloottee naannoo isaaniitti gartee dhidhiyaattee rasuulli arganii cinqamanii, osoo Abdullaahiin kun gartee Ibnu Ummi Maktuubiin ijaan qabne kun biraa ol ka'eetii jarri teettee bu'aa wayii buufatte jechuu yaadan gartee. Muraanni isa tuffatu osoo hin taane rasuulli naman tuffatan alayhi salaatu wassalaam. Walaakin jarri kun sharxii kaayatte, daawaan kun gurra isaanii akka seenuun barbaadanii, badaa innummaanuu ka'eeti jarruu nama san taatee waa baratti ka jedhu yaadan alayhi salaatu wassalaam. Yaadanii isa kana irraa xiqqoo fuula itti akkana baduu fi irraa akkana irraa jechuun argame gartee rasuula Rabbi irraa alayhi salaatu wassalaam. Maaliif jaratu itti dhufeetiin hin jedhe gartee manguddoonni gartee Qureeshaa. Eeganaa Rabbi Qur'aan itti buusee عبس وتولى jedhee fuula guuruu fi gartee isaan cinqamuu fi yaadda'uu ol ka'uu isaa barbaadu kana gartee raddii itti godhe Rabbiin guddaan alayhi salaatu wassalaam. Wayita gartee namni ijaan qabne isin dhufe gartee fuula irraa achi qabattee fuula itti guurtee gugurdaa Qureeshaatti haasa'uu barbaadde gartee maaltu si beeksise gartee? Suni fayyadamaa ta'uu hin fayyadamu gartee warra azaabni Rabbi itti tare. Kun ammoo miskiinni Rabbii fayyaalessi gartee fayyadama nama futuna qabu jedhanii gartee Rabbiin itti buuse. Wayita inni itti dhufu maraa rasuulli Rabbi alayhi salaam أهلا بمن عاتبني فيه ربنا jedhanii gartee isa simatan alayhi salaatu wassalaam. Yaa marhaba, seeni taa'e, hayy maal jedhan wayita nama simatan, hariba hariba jedhaniin gartee. Yaa ka Rabbiin isa keessatti naan lole hoo jedhaniin garte alayhi salaatu wassalaam. Inniin kunillee mu'adhina rasuulaa tahuu irraa qooda warra argate. Wa Abuu Maxduurata bi Makka, akkasuma Abuu Maxduuraa namni jedhamullee ashaaba rasuulaa irraa mu'adhintoota Makka keessatti gartee adaana kennaman keessaa tokko, baarakallaahu fiikum. Zamana dheeraa adaanee eega du'ellee ilmaan isaattillee haqiiqatan haala itti tari takka, baarakallaahu fiikum. وسيأتي بيان أحوالهم في تراجمهم إن شاء الله تعالى jedha abbaan kitaaba. Bal'inaan gartee kitaaba guddaa keessatti ishaaraa godhanuun jedha. Alaa kulli haal, mu'addinan rasuula hagam? Afur. Tokkoffaa Bilaal ibnu Rabaah. Lammaffaa Abdillah ibnu Ummi Maktuum. Sadaffaan eenyuun? Abu Mahduura. Afraffaanoo dagattanii akkasittu Bilaal wabnu Ummi Maktuum wa Abu Mahduurata wa Sa'dun al-Qurad nama jedhamu, baarakallahu fiikum, biqubaa Qubaa'atti gartee mu'addina rasuulaa ture alayhi salaatu wassalaam. Akkasuma ammallee abbaan kitaabaa faslun fi umarihi wa hajjatihi wa ghazawaatihi wa saraayaa sallallahu alayhi wasallam. Umraadhan rasuula meeqa umraa godhan rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Mee nunnatti marka baase. Wa hajjatuhu, hajjiin rasuulaa hoo hagam? Hagam hajjan rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Ha? Takka hajjan. Allahu akbar, ahsantum, argatan hajji. Hayyee, umraan isaanii hoo? Okay, itti dhufna insha Allah. Wasaraayaa, ghazwaa jechuun lola rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam qaama ofiitiin keessatti argaman. Sariyyaa jechuun ammootu lola rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam amiira itti godhanii ergan ka isaan keessatti hin argamin jecha, baarakallahu fiikum. ثبت في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم اعتمر أربع عمر. رسول ربي عمرة أفر قرآن عليه الصلاة والسلام. عمرة جتشون وان هجي قدي، بارك الله فيكم. ربي قرتي مركينا حرم الأمين نها دابو karaa cufame jedhan kanallee Rabbi nu haa banu. Ijoollee teenya ta hidhamtee achitti uguramtee jirtu tanallee Rabbi nu haa hiiku. Aanjaa guddaan Rabbi nu haa golchu. Rasuulli Rabbi umraa hagam umraa godhan? Umraa afur jecha alayhi salaatu wassalaam. Ba'da al-hijra, hijraa booda sallallahu alayhi wasallam. ولم يحج إلا حجة واحدة. تنا أرغتن حجي أمو تكمل إن حجني سنويو حجة الوداع jedhamti, baarakallahu fiikum. Amma hedduun keenna osoo isaatii mana gurguree ala gurguree marraa 20llee maan taane hajjima kana deddeebi'uu barbaada agartanii, baarakallahu fiikum. Maaliifi qalbii gartee ummata islaamaa kana maal jedhe? Waj'al af'idatan min annaasi tahwii ilayhim jedhe bar Ibraahim kadhate alayhi salaatu wassalaam. Yaa Rabbi, quluuba ummata onneedhaan namoota gartee kana booda haga guyyaa qiyaamaa dhufanii haramal amiinitti gartee rarraasi jedhee kadhate gartee, baarakallahu fiikum. Ka deemu marti achitti afaan malee in galaan yaadu gartee. Kanaaf Saudi Arabiyaan dadhabdee kaf jettee seeraaf heera itti baafattee nama ofirraa kutuu mokkoraa jirti amma akka taate taatee garte. Yaa Allah jechuu kaan hiitee, kaan cabsitee, kaan ganzaba kafalchiiftee, sodaachiftee, rifachiiftee, addabdee namni akka achirraa citee yoo dhufellee gartee umraa ofii geggeessee haga libsuu jatti akka deebu, hajjii geggeessee akka deebu, yoo ka achitti hafu taate gartee siistamni teknoolojii gartee istireesii akka itti fidu akka maraatu jecha Suudiitti yoo hafe, barakallahu fiikum. Kuni marti maal irraa akka ka'e nama taqoxaaxxaruu dadhaban gonkumaayyuu. Malaayiinni namaa Awurooppaa irraa, Ameerikaa irraa, Awustiraaliyaa irraa, Afrikaan silaa quuta godhateeyyu jiruma godhateeyyu gartee isa malee jiraachuu hin danda'u gartee. Dalagaaf, qonnaaf, bocaaf, jireenyaaf, baharaan, gubbaan, jalaan, kallattii maraan fuula itti deebi'ee gartee fitnaa seente Suudiin jecha, baarakallaahu fiikum. Aakhira kana gartee nama baay'ee miidhuun hin malaa, ijoollee teenna baay'ee miidhaa jira. Keessaa deebi'uun keessaa galuunu fitnaa tahee namni yoo gale gartee ka Afrikaa Addis Ababatti buunaan qaata gartee achiin Barbaraan, Keeniyaan, Yamaniin qaata torbaanitti Yamanii haloo siin jedha gartee. Namni ati qabame jettu gaaf torbaanii Barbaraa dhufee Yamanii seenee sitti bilbilee birrii naa ergisiin jedha gartee waan ittiin yaabbadhee gartee Makka yookaan Riyaadiin dhufu. Maan qabamne ati? Beeytaa gabbuunaan Barbaraa seene guyyaa lammaffaa gaaf torbaanii ayyamanii jira siin jedha garte. Waan kana kutuudhaaf seeraaf heera keessa baasuuf waan adda addaa godhaa jirti. Alaa kulli haal Rabbi gartee kheyri haa godhu. Umraan Rasuulaa afuri, hajjiin isaanii hagam? Takkattiidha, baarakallahu fiikum. Allatii wadda annaasa fiihaa, sunuu hajjii gartee keessa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam ummataan dhaamate. Kanaaf hajjiin suni hajjii dhaamannaa jedhamti. Hajjii maalii jedhamti? Hajjii dhaamannaa, hajjatul wadaa jedha gartee. Allatii wadda annaasa fiihaa sanata 10 min alhijra, hijraa Rasuulaa irraa bara 10ffaa keessa argamte isiin tun, baarakallahu fiikum. وغزا بنفسه صلى الله عليه وسلم، lola hagam seene Rasuul Rabbi ofii isaaniiti ka hogganan ka keessa jiran? وغزا بنفسه صلى الله عليه وسلم 25 غزوة، lola 25 seenan Rasuul Rabbi عليه الصلاة والسلام hogganan jechu, keessa oolan jechu Rasuul Rabbi عليه الصلاة والسلام. وغزا 25 غزوة، هذا هو المشهور، كانت بكما راجل، وهو قول موسى بن عقبة ومحمد بن إسحاق وأبي معشر وغيرهم من أئمة السيرة والمغازي. علماء بايئن ببيكمون warri siiraa axanna'e Rasuulli Rabbi ghazwaa 25 hogganan jechuu ishaaraa godha. وقيل 27، 27llee jedhan jedha. ونقل أبو عبد الله محمد بن سعد في الطبقات الاتفاق على أن غزواته صلى الله عليه وسلم بنفسه، على أن غزواته صلى الله عليه وسلم بنفسه 27 غزوة ليت لفانجين دقدمي أقم 27، بارك الله فيكم. وسراياه، sariyyaan ammoo ka isaan hoggansa kennanii fi ergan sariyyaa jedhama, 56، 56 jechuu، بارك الله فيكم. إذن Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام waggaa 26 keessatti ilaala mulkii hagana ga'u ijaaranii deeman. Waggaa 25 keessatti lola hagam seenan? Lola 25. Hoggansa meeqa ergan ammootu? 56، بارك الله فيكم. وعددها واحدة واحدة مرتبة على حسب وقائعها jedha abbaan kitaaba. Gara si dubbatame achi deemiti ilaalladhu jedha، بارك الله فيكم. قالوا ولم يقاتل إلا في تسع jedhe garte. Ammallee jechi biraa ka jiru ولم يقاتل إلا في تسع، Rasuulli lola seenee ma'rakaa ka seene lola sagal qofa jedhan garte. Kuuwwan deemaniituma osoo lolan seenin deebi'u, ofii keessuma jiranii, walaakin deemanii gartee yookaan harka kennan yookaan waan santu miliqee gartee bakkaa ka'a, osoo lolli hin argamin deebi'an jechuu gartee. Sunillee gazwaa jedhama. Ka kallattiin lolli keessatti argame hoo sagal jecha، بارك الله فيكم. Kuno ولم يقاتل صلى الله عليه وسلم إلا في تسع jedhe gartee. بدر، lola Badrii takka، وأحد، lola Uhud lama، والخندق، lola Khandaq lama. Lola Khandaqin beeytanii, ka Salmaan Alfaarisiin Khandaqiin keessatti qotee bifa ajaa'ibaatiin gartee keessaa galan jechaadha. وبني قريظة، lola Banii Qureyzaati ka gandatti dhaqanii Rasuulli gartee marsan jechuudha. وبني المصطلق، kunillee gartee Yahuudota. وخيبر، lakkaayaa jirtani. وخيبر، lola gartee Khaybar jechuun beekamaadha, Yahudaadha. وفتح مكة، lola Fatxii Makkaa guddicha beekamaa ka isatti ammoo haqaa fi gartee dharte addaan baatee wanni marti gartee itti sirraa'e jechuudha. San booda lola tokko qofa dhufe, lola gartee Xaa'ifii sanillee kan kunoo fide. والطائف، walitti hagam? Sagal jecha. إذن شارك النبي وقاتل رسول الله صلى الله عليه وسلم في تسع، sagal keessatti lolli kallattiin argame, kun ammootu lolli keessatti hin argamne jechuu barbaadeeti abbaan kitaaba، بارك الله فيكم. وهذا على قول من قال فتحت مكة عنوة. Gaafi, Makka lolaan banamte moo nagayaan banamte? Biyya harka kennee karaa seenaa jedhanii, karaa jalaa jedhanii, sulxiidhaan waliigalteedhaan banamte moo lolaan banamte? Mee eenyuun naa deebise harka baase? Lolaani, baarakallahu fiikum. Lolaa miti, innuu gartee asitti ishkaala fide. Alaa qawli man qaala jedhe abbaan kitaabaatu. Yoo warri gartee warra lolaan banamte jedhu laalle, sanii waliin sagal jedhe. Warri galii maal jedhe jechuu? Lakki, sulhiin banamte, maal lolli wayituun argamne. Rasuulli gartee jeeshii isaa gartee dachaaseetuma gartee dhufee Madiinaarraa Allahu akbar jedha, ibidda qabsiisanii, wanni marti karaa gortee, namni harka kennee Abi Sufyaan faati akkasitti lola malee seenanii warra jedhu jira. Lakki, lolaa miti, gartee funya ura seenanii jechuu khilaafni hin jira. Alaa kulli haal, Rasuulli Rabbi alayhi salaam lola sagal keessatti gartee shaarakan jechuu. Waqiila qaatala biwaadi alquraa itti nu dabalee ammallee abbaan kitaaba. Waadii Qurattillee lolli argame jedha. Wafil ghaaba achitti illee lolli argame jedha. Wabani Nadiir achitti illee lolli maal ta'e argame, baarakallahu fikum. Wallaahu a'lam jedhee keessaa bahe. Idan kana fakkaata agartanii wanti gartee mu'adhinoota rasuulaatiin wal qabate, akkasuma ammallee ghazwaa rasuulaatii fi saraayaa isaatiin wal qabate kana fakkaata. Tafaasiila yoo barbaaddan achi deemtan jecha. Itti aansee abbaan kitaabaa waan ajaa'ibaa nuuf fide. Amma itti aansee waan bareedaa, waan namoota amma rasuula Rabbitti alayhi salaatu wassalaam ta'addii ta'an arrabsanitti gartee deebii gaarii ta'u. Suni maa inni? Faslun fi akhlaaqihi sallallahu alayhi wasallam, mata duree akhlaaqa rasuula, amaloota isaanii gaggaarii akkam turan, rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam haalli isaanii akkam ture, namaa wajjin akkamit jiraatan, maatii isaanii wajjin akkamit jiraatan, jayishii isaanii wajjin akkamit jiraatan, nama islaaman ta'ii wajjin akkamit jiraatan alayhi salaatu wassalaam, kanarraa dubbachuu barbaade, baarakallahu fiikum. Faslun fi akhlaaqihi sallallahu alayhi wasallam. Kaana sallallahu alayhi wasallam ajwadu nnaas. Allahu akbar! Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam irra arjaa namaa turan alayhi salaatu wassalaam. Arjummaa keessaallee gartee bahara yaa'een sunne, salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Arjummaa yoo jennu gartee kennaa keessatti miti, qiyaadaa keessatti gartee arjaadha, ollaaf arjaa, seequu keessatti arjaadha, rakkataa wajjiin arjaa alayhi salaatu wassalaam. Kallatti masilaa gartee hawaasummaa hunda keessatti arjaadha rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ibaadaa keessatti gartee namni isaanii caafatu hin jiru alayhi salaatu wassalaam. Seequu keessatti gartee arjaadha, ofiillee seeqatanii namallee seequtti amaran alayhi salaatu wassalaam. Qaala sallallahu alayhi wasallam: attabassumufi wajhi akhiika sadaqa jedhan garte alayhi salaatu wassalaam. Obboleessa keetitti seeqatuun sadaqaadha jedhan gartee alayhi salaatu wassalaam. Jaartii tantee buddeena afaan kaa'uun sadaqaadha jedhan gartee alayhi salaatu wassalaam. Niitii tee wajjiin ciiftee yoo gammachiifte sadaqaadha nun jedhan alayhi salaatu wassalaam. Allahu akbar! Kaana sallallahu alayhi wasallam ajwadu nnaas, irra arjaa namaati alayhi salaatu wassalaam. Wakaana ajwadu maa yakuunu fi Ramadaan, ka irra gartee arjaa ta'an kennaa keessatti illee, ibaadaa keessatti illee, homa mara keessattuu Ramadaana keessa gartee, baarakallahu fiikum, akka bubbee, daddaffii bubbee caala gartee arjummaa gartee gugurdaa baata rasuulli Rabbi alayhi salaam. Kanaaf namichi faarsee maal jedhe gartee? Walaw lam yakun fi kaffihi ghayra ruuhihi lajaada bihaa falyattaqillaha saa'ilu jedhe gartee. Rasuula Rabbii gartee arjummaa isaanii wassafee, walaw lam yakun fi kaffihi ghayra ruuhihi lajaada bihaa falyattaqillaha saa'ilu jedhe gartee. Walaw lam yakun fi kaffihi ghayra ruuhihi, rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam, yaa warra waa kadhatu, namni waa kadhate itti deeme, kun waa naa kenni jedhan, kun waa naa ergisi jedhan, kun shafa'aa naa ta'e jedhan, kun natti fuudhi jedhan, kun yoo gartee horii wal gahee jedhe gartee dura qaddamee dhufee, yaa rasuula Rabbi, ana wayin addatti adda na godha, waa naa kenna, ana dhooggachuuf gartee dubbiin hin dhiba gartee. Kanaaf gartee namichi xiinxallee xiinxallee gartee arjummaa isaanii kana itti sha'are abboo gartee. Walaw lam yakun fi kaffihi ghayra ruuhii, odoo gartee harka isaa keessaa waan kullii kennee fixatee wanni isaa hafe nabsee ofii qofa taate. Nabsee namni namaa kenne akkam ta'a? In du'aa bara. Odoo wanni inni harkaa qabu nabsee ofii qofa taate, saala dhabdee sanumaayyuu naa kenni nabsee sanuu du'i yaa rasuula Rabbi jetteeni, lakkisiin hin jedhu, nabsee sii kennee du'a filata. Yaa kadhattuu gartee narraan gaafatin, dhiisii gartee hin cinqin rasuula Rabbi jedhee gartee irraa sha'are alayhi salaatu wassalaam. Walaw lam yakun fi kaffihi ghayra ruuhihi lajaada bihaa falyattaqillaha saa'ilu. Ka biraallee gartee shaa'irri gartee maal jedhe akkanuma sha'aree gartee maa qaala laa qaxxuun illaa fi tashahhudihi lawla tashahhudu lakaanat laa'uhu na'amu jedhe gartee. Maa qaala laa qaxxuun takkaa laa jedheen beeku rasuulli rabbi assalaam. Waan akkanaa naa kenna hayyee fudhadhu. Waan akkasii akkas godhu godhee waan akkasii akkas jedhu jedhee waan akkasii kadhadhu kadhadhu. Lakki jechuun waan badaa waan fokkataa garte hi'oo ayi hin ta'u meeqoo itti yaanna meeqoo hin gaafanna meeqoo hin hayyamsiifna qax godhee kokkessi qaba namni gadiin garte. Yaada akkam bu'uursitee waan hawaasa ceesisu gartee argitee rabbi ilhaama si godhee meeqoo yaa bor gartee isaaniin mari'adha biyyaan gaya jettee dhufta garte. Walitti qabdee jara keenna waan akkanaa wayii rabbi na waffaqee akkatti halkan guutuu hin rafne kun taa'aa bule. Mee kolleejjii wayii dhaabanna, jaami'a wayii dhaabanna, markaza wayii bu'uursuu tartiibni isaa akkami? Tartiibni akkana akkana akkana. Karoora rabbi na mul'ise harkaa qaba. Proposaallee harkaa qaba. Nama waan kana support godhellee hin qaba. Bootaa nuu qopheessaati yaada kana nuu deeggara. Laa siin jedha gartee tokkummaan harka ol baasee. Maal hin taatu qoy hin mari'annaa qoy. Baalee haa dhageettu qoy arsiitti himna qoy. Kalaas si harka qabe moo hin qabne? Abbatti dhufee gartee abbichoo intala takka arge abboo haraama irraa tiifamuu barbaada. Waggaa kuman jiraadhu umriin kiyya waggaa 20 xiqqaa ta'uun hin mala. Bakka cabee na yaasu natti fuudhi gartee lakki jedha gartee xiqqoo ishii qoy. Zinaa dalaguu qabda qoy takkatti haraama seenuu qabda shiishaa dhuguu qabda gartee biyyaa bahuu qabda gartee abbaa fi haadha keetirraa fagaatuu qabda akka waan jedhutu gartee lakki jedha gartee. Abbichoon nagada lukkuu gartee olii oofa 1000 naa kenni lakki. Dagate inni eetiin hin jira jechaa dagate gartee. Kuni waan hawaasa keenya harkaa qabu dhugaa si'a. Kuni kalaama salphi waan taqaaraaniidha gartee. Waan gurra namaa dhageessisuun barbaachisuu miti gartee. Akka warra saayikooloojiitti baarakallahu fiikum. Lakki ayi hin ta'u hin jiru hin jiru jedhee yoo namni akka yoo waa gaafatte hin qabnu. Kuni tafaa'ula badaa, tafaa'ula fokkataadha gartee. Kanaaf Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam irra arjaa namaati. Takkaa lakki jedhee hin beeku gartee. Maa qaala laa qaxxun illaa fi tashahhudii. Attayyaata keessatti matee laa jedhanii hin beekan Rasuulli Rabbi alayhi salaam. Attayyaata keessatti rakkootu itti fide gartee. Ashhadu an laa ilaaha jennaan jedhe haqaan gabbaramaan hin jiru eenyuun malee Allahu malee jechuuf achitti lakkii fayyadame gartee. Takkaa lakki jedheen beeku attahiyyaata keessatti malee sunuu osoo attahiyyaata ta'uu baatte lakkiin isaa sun eetiidha jedhee gartee irraa sha'ade rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf abbaan kitaabaallee kunoo gartee rasuula rabbi arjummaa guddaadhaan himaa jira. Akka namichi gartee irraa dubbatanii miti. Wakaana ahsana annaasi khuluqan wa khalqan wa khuluqaa. Akkasuma ammallee rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam irra gaarii namaati gara uumamaa jismitti dhaabatatti. Khilqattillee laalchatti dhaabatatti jismitti guutuu ta'uu keessatti yoo laalte ija guutuu fi jaalachiisuu keessatti illee uumaa nama rabbi tolchee jechuu gartee. Wa khuluqan akkasuma gartee amalaan illee gartee irra gaarii namaati alayhi salaatu wassalaam. Wa kaana khuluquhu alqur'aan jette Aishaan radiyallahu anha. Rasuula rabbi irraa gaafatamtee namni dhufee gaafata gartee amalli isaanii akkam akhlaaqni isaanii akkam jedhaan dubbii gabaabsitee kaana khuluquhu alqur'aan jetteen gartee akhlaaqni isaanii qur'aana waa takka qur'aanuma dalage jetteen gaafa qur'aana dalayde amala rasuulaa qabatte jechuu alayhi salaatu wassalaam. Wa alyanihim kaffan akkasuma ammallee rasuulli rabbi alayhi salaam irra gartee laafaa namaati gara harkaatti gartee baarakallaahu fiikum kennaa adda addaa keessatti gartee nama waaqatti godhee qabee hambisuu miti. Arjaadha gartee kennaa keessatti illee alayhi salaatu wassalaam. Wa axyabihim riihan urgaayaadha. Shittoo jaalatan. Wantoota isaan jaalatan keessaa tokko maa inni shittoodha alayhi salaatu wassalaam. Namni urgaa'uu qaba agartanii. Olii gad deemaa hojii adda addaatiin dhaabataa shittoo xixiqqoo tana bitatee kiisii kaa'atee amma amma gartee waan kana ofirraa balleessuu qaba. Yookaan namni si xayyafa agartee baarakallaahu fiik. Kanaaf Rasuulli Rabbi alayhi salaam wa axyabuhum riihan irra gartee nama gartee urgaayaa isaati alayhi salaatu wassalaam. Wa akmaluhum hijaa irra gartee guutuudha gama aqlittillee alayhi salaatu wassalaam. Aqlii guutuu eeganaa gartee itti gaafatamummaa itti kennan san bifa gaariidhaan gartee aqlii isaatiin yaadee taphan wahyiilleen bira jira. Gama namoomaattillee nama sirna guuttate, aqlii guuttate alayhi salaatu wassalaam. Naaqisaa miti, nama jerjeraa miti gartee, nama futunaa miti, nama jerjeree waa balleessu ka walitti waa dhahu miti alayhi salaatu wassalaam. Nama dandeettii guddaa baatu salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Wa ahsanihim ishratan, akkasuma gama namaa wajjin jiraachuu keessatti illee irra gaarii namaati alayhi salaatu wassalaam. Keessattuu ollaa waliin, ishraa yoo jennu niitii qofatti hin gabaabatu. Ollaa waliin gartee irra gaarii namaati. Ibidda namaa kennu, waa irraa ergifatu, waa ergisu. Nama garii gartee waa naa ergisi yoo jetteen si ergisa gartee. Laakiin gartee osoo du'aa jiraatee sirraa hin ergifatu gartee. Mooraalee makeetiifuu ollaan kiyya kun yaa gammadu jedhee mee abboo ibidda qabdaa yoo isin jedhe akkam namnummaan xiqqoo irraa anjaa qabu wayi. Sitti tola dassi jedha sii galee. Raahaa goota. Nama garii gartee karatti walitti dhuftee haasa walitti qabattee mana nyaataa waliin seenta. Yoo waliin seente osoo du'e isa kafala gartee sin dhiisu. Abboo ishee kaa kafalu hin ta'u. Ati hiyyeessa akka waan siin jedhuuti. Ati hin qabdu akka waan siin jedhuuti. Cinqamaa ofirraa gartee harka deebiftee guyyaa lammaffaa gartee wal agartee sa'aan nyaataa gahee waliin onni jetta. Alhamdulillah har'a gartee ofirraa baasee waan san anillee arjummaan mul'adha abbo. Listiroollee xalagu laafii ittiillee qabaadhu. Bakka tanatti nama kana jazaa wayii waan inni godhe san godha maal namaa gad jira. Wanni taphaan arjummaan qabeennaa fi hiyyummaa walitti hin qabdu gartee. Nama waan takka harkaan qabne ka 100 qabu ka 100 kennu argaa hin jirru. Ka horii takkatti qabu san kennu ka jabbii takkatti kennu. Ka waan qabu kaalsii baafatee kennu argaa jirra agartee. Yoo ati amma dhuftee har'a ana kataraan kee jette lakki hin ta'u. Maal hin ta'u siin jedhe gartee qaata kafale gartee. Isumaa akkana sirraa kafalu kana deebitee gartee waan inni carraa kafaltii si dhoggateef taphan ati dhugaaf taata gartee wayita kana itti aarta zanni itti badda gartee na tuffate na xiqqeesse gartee hiyyeessa naan jedhe jettaan gartee lisaanul haal akkasii jechuudha gartee baarakallahu fiikum. Rasuulli rabbii lachuu qaban. Sii kennan sirraa fudhatan garte. Gaafa du'an alayhi salaatu wassalaam dirciin isaa meeshaan lolaa wanni makalaakaan jismitti kan godhatan wanni sibiila irraa tolfame nyaata wayiitiin qabamee gartee mana Yahudaa wayii jira gartee alayhi salaatu wassalaam. Maal waliin jireenna gartee ilma namaati alayhi salaatu wassalaam. Akka nama kumaatamaatti gartee ibidda ergifatanii ergisanii kophee hodhatanii uffata hodhatanii mana keessa dubartii ofii gargaaranii waliin jiraatan alayhi salaatu wassalaam. Kana gochuun qiyaadaa irraa isaan hin dangeessine. Nabiyyummaa isaaniitti rakkoo hin finne alayhi salaatu wassalaam. Maal kaamila waan ta'aniif aqlitti maraa gartee akka itti geggeessan beekan alayhi salaatu wassalaam. Nu amma rakkoon keenya maal yoo dubartii hin gargaarra jenne nu kuffifti yoosu. Yoo gartee waan wayii ati teettee wajjin kana qixa haasoytee jette isiin qaata tarkaanfii biraa fudhatte gartee adaa namichi faayidaa hin qabu jetti. Qaata tarkaanfii si fudhatte qaata harkaan si deemte. Kana sodaata namni gartee baarakallaahu fi qaata mana harkaa gammattee waan mara qixa gootee rabshii itti uumte gartee. Kanaaf hedduun namaa fuula balleesseetuma jiraata. Alatti kolfee taphata qaba agartu kan mana hin seenne fuula balleesse waa nyaate dhuge ciisu. Haasawan baay'isu. Kuni marti gartee haqiiqatan islaamummaa irraa gartee fagoo jira. Jaaddaatti rabbi nu haa deebisu. Dubartee otoo teennallee rabbi uf haa beeksisu. Wa ashja'uhum, akkasuma rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam irra jegna namaati alayhi salaatu wassalaam. Waan takkan sodaatan garte. Laakiin jaynummaa isaanii kana aqliidhaan masakan alayhi salaatu wassalaam. Namni gariin jeynimmama isaa kana isa ajjeesa gartee sakat godhe. Qabaa namicha kana jedhan gartee. Namaa waliin lolle awwala isa qaban gartee. Qaata waa balleessa. Birrii 10 irratti abbaan kan keewwa namaa wal lole ilmi qaata fuudhee namicha kana mataa falaxe garte. Birriin 10 waan silaa gartee mataa nama falachiisu. Jeynummaa zaa'ida ta aqliin bira hin jirre qaba gartee baarakallahu fiikum. Takkatti lakkisiin jedhaa lammaffaa qaata gartee morma sirraa darbe gartee. Maal aqliin bira hin jiru gartee sabriin bira hin jiru gartee baarakallahu fiikum. Kanaaf rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam yoo rakkoon tokko naannoo isaaniitti argame nama awwala fiigee dhufu malee nama mana taa'eetiin hin gartee haga lolli qabbanaa'u eeguu miti alayhi salaatu wassalaam. Idan irra gartee jegna namaati alayhi salaatu wassalaam. Lola keessatti nama duuba dhaabatu miti. Nama lolee lolchiisu alayhi salaatu wassalaam. Walaa yaqdabu linafsihi. Akkasuma rasuulli rabbi amala isaaniirraa akhlaaqa isaaniirraa alayhi salaatu wassalaam nabsee ofiitiif gartee. Waan dhuunfaatiif jecha gartee dallananii aaranii gartee daangaan tana alayhi salaam. Dhuftee yoo ta'addii itti taate, yoo arrabsite, yoo itti qishte, yoo ati gartee tuffatte, fakkeenyaaf waan nama aarsu haala adda addaa yoo ati itti agarsiifte, baay'ee akkasuma gartee ittiin cinqaman. Ulfaataa maa nama ulfeesse jennaan maal jette Oromoon? Ulfinna ofiitiif jedhan. Xiqqaataan homaa nama xiqqeesse jennaan xiqqeenna ofiitiif jedhan gartee. Dubbataa salphisuun maal jette Oromoon? Jalumaa callisuu jedhan gartee. Yoo itti dubbatte isaanuu qixxooyte sii galee. Kanaaf walaa yaqdabu linafsihi alayhi salaatu wassalaam. Nafsee ofiitiif hin aaran, hin dallanan. Kanaaf yeroo kennanii kun qadiyyaa ta'ee balaa buusee na tuffatee mi maal aboo qaallichi maa inni itti achi dhayxu na tuffatee jedhee tuffii isaa kanarraa gartee balaan bu'ee sadarkaa hamaa deemaa jira gartee dubbiin baarakallaahu fiikum. Kanan qaban rasuulli rabbi alayhi salaam waan isaanii wal qabatu awufiidha gartee. Walaa yantaqimu laha haaloon bayan ammallee nafsii ofiitiif gartee waan isaanii wal qabatu keessatti jechuudha. Qaala rahimahullahu ta'ala walaa yantaqimu linafsihi. Nafsee isaaniitiif rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam intiqaaman ta'an, isiif haaloon bayan. Haaloo bayuu jechuun nam tokko yoo si aarseetiin hin jedhe waan nama san miidhu gartee dalagu. Nama tokkotu si biraa waa nyaatee nafaqaa si bira ta'a fakkeenyaaf, yookaan nama ati gargaartu. Gaafa kaan gartee mee abboo asiin fasasaa kana gabbu'iiti horii wayii fidii kootte jettaan naa dhalee gartee. Abboo ani hin deemu, dhiifama naa godha isin jedha. Namichi ati waggaa guutuu qallabde kaa nyaachifte koo obaaftu. Maal jette abboo? Wallaahi deemaan jiru, fasasa fagoodha. Tiraanspoortii illee sii kenna. Ayi an deemaan jiru, guyyaan gabaadha. Gabaa keessa fiiggadha dursaa kana gartee dhiifama naa godha. Ahaa akkasii bakka itti galtu soqadhu akka hin jenne. Kanarraa gartee nu daangessan rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. As keessatti wanni wayii na mudatee ture. Baadiyaa dalloo mana mannaa kana keessa deemee masjida madrasaa dalagaa khayrii tokko tokkoon dhaabadha. Ijoollee teennaa rabbi barakaa godhu. Ganda tokko ganda yuukkoo jedhaniini lafa guddoo qalaadii fayyaa rabbi nuu laaffisee ganzaba guddaan binnee kenninee fi biyyi guutuun bahee du'aa nu godhe. Wayita du'aa nu godhe amma kaa masiida itti ijaarraa jedhee biyya baase gaafa kan. Hayyee jedhanii bahan. Mee shokkata du'aa godhaa jedhan abbo. Akka gaariitti du'aa innaa godhame qorqoorroo 85 insha Allahu ta'ala gubbatti bu'uursinaa jedheen. Nami martuu mataan lafa laale. Hin tuffatan qorqoorroo 85, wanni akka waan maa'ibaasa wayiiti, katamaa xiqqoo wayiiti. Maal jarana, maal taatan? Wallaahi mee mari'annee isinii deebifne jedhan. Qorqoorroo 85 kanan barbaannu jedhan garte. Jaran akkam goonaree ka kanaa waliin agarru. Lafa ganzabaa kana goonu bichiisitanii sila akkanumatti teetti ji'a 2 ji'a 3 teetti amma. Gaafa kaan waa itti dabalee 120 godhee fideef ammallee. Ammallee walitti qabee amma mee Allahu Akbar jedhaa jedheen. Allahu Akbar jedhan. Qorqoorroo 120 isinii godhe jedheen. Matamaan lafa laalan ammallee. Biyya na maal taatan? Wallaahi sheekota dhugaa isinitti himnaa, wanni tun hin xiqqaatte, wanni fuulduratti hin guddatti katamaan masiida guddaa ka dhakaa ulaagaa 100 na gabbaasan. Sila dhakaa caakaa kana keessatti dhakaan uu eessaa dhufa, fagoo dhufa. Waan hin danda'amne maa haasoftan, humna keessan hin beektanii isin. Ima beeknallee namni haafuma agartanii abdii rabbii abdii mateessan. Aare amma garte. Lafarratti waa buusuu na dhooggan. Hayyee madrasaa haa ijaarru ammaaf. Wallaa ittiin jarjarru, mee waan kana suutuma itti deemna naan jedhan. Jennaan maarree gartee karaa kana keessa lammata ani hin bahu jedheen. Baqqaa bareeda jedhanii addaan kaane akkasitti. Na aarsanii. Qorqoorroo isaanii fuudhee ganda biraatii kenne. Eegas sheekota waan sana akkam nuu gootan jedhan. Inshaallah guyyaa biraati jedhan. Maal gochaa jira amma? Haaloo irraa bayaa jira. Ammallee bilbilan. Sheekota waan sana akkam gootan, maal isinin diddanii gartee si wajjin hin haasawu amma gartee amba ijaara biyya biraa ijaara jedheen. Cinqamanii addaan agartee isheen nurraa gore jedhanii. Yoo akkana ji'a 4 moo 5 teenne warri lafa bite bilbile abboo. Sheekota waan san maal gootan, jarattiin faayidaa hin qabdu jedheen. Wanni waan sirna hin qabnetti lafa binne. Rabbummaan akka ta'u nu waa godhu maal goona waqfiidha lafti miti. Hin ta'u, waan sana akkasitti dhiisuu hin taatu. Amma egaa takka haada seenne tartiiba itti keessaa baanu godhu malee akka isin jettan kana dubbiin hin deemaan aariitti jira gartee qaxxawweeta jira. Qorqoorroon 300 ka dhufe ganda biraatii dabarse ammallee. San dhageettee haga haftee bobeettee yaa Rabbi ani du'aa itti godhan abbo halkanii guyyaa. Yoo jarri du'aa hammeessite telefoonni dhufe Ameerikaa irraa abbo. Sheekota lafti sun maal taate? Haa, jara san jedhu sun faayidaan qabdu. Ummataa miti. Lafa binnee fi akkasitti deebi'eetiin masgida kenninee fi nutti didanii jedhee kana. Jarri maal jette naan jedhan, dhiisaa ka jara. Jarri guddaa barbaadde ittuma dhiisaa, isin maal gootan? Qorqoorroo 300 seera isin maal dittan sheekota? 300 yoo gooneef akkam naan jedhan. 300 gooneef haa ijaaramu, borga namarraa dhaqa naan jedhan garte. Ganaa kasaalli bichaan na ajjeese dhaqee biyya walitti qabee bakka qorqoorroo 300 isinii kennan jedhan. Allahu akbar. Maanguddoo ajaa'ibaa wayii qabanii. Sheekota isintu nuu kenne moo rabbiin nuu kenne jedhan garte. Kennaree isin kan nuu kennitan kun bakka inni isaa kanattuu achii as namni isin gaafatee ijaartanii. Amma tun tama rabbii fakkaatti, tun ta rabbiiti jedhan garte. Kanaaf rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam haaloo namarraan bayan alayhi salaatu wassalaam. Sifa bareedduu baatan. وإنما يغضب إذا انتهكت حرماته صلى الله عليه وسلم، حرمات الله. Yoo gartee huduudni rabbii kennaa tuqame dallananii dallansuu isaanii wanni takkan deebisu alayhi salaatu wassalaam. Diinaan tuqamnaan, rabbi tuqamnaan in dallananii wanni deebisu hin jiru gartee. Salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Akka amma namichi gartee rasuula rabbii arrabsuu kuni waan laafaa see hedduun islaama cal'isuun hin mala gartanii. Cal'isuun hin barbaachisu. Loluu, raddii itti godhu, waan danda'an gochuu, du'aa itti kadhatu barbaachisa. Baarakallaahu fiikum. Mee rabbi isaa qabu jedha. Rabbi isaa qabu. Du'aa'ii imaama keenya rabbitti nu haa qeebalu. عز وجل فحينئذ يغضب ولا يقوم لغضبه شيء حتى ينتصر للحق عليه الصلاة والسلام. Yoo aaran haqa haga san gartee abbaa guutanitti kadiinaatu haa ta'u, namnuu biratti haa miidhamu, nama sanii haga haqa fuudhanitti rasuulli rabbi alayhi salaam dallansuun isaanii sun gartee hin deebitu jecha. Idan kuni gartee akkana ta'uu qaba. Wayita waa badan dayyuusa ta'uu hin barbaachisu agartanii. Wayita hayxi miidhamte, wayita dubartii islaamaa nama biratti daffare, wayita gartee nama maanguddoo gartee dargaggeessa nama biratti arrabsee xiqqeesse, wanni adda addaa wanni gartee arsoomni hin daggafne yoo argite cal'istee maaltu naga jettee bira ta'uu hin qabdu agartee. Baarakallaahu fiik. Nama hattuun marsitee waa irraa fudhatu Finfinnee haa ta'u magaalaa gurguddaa keessatti namni sirraa baasu hin jiru agartee. Baarakallaahu fiik. Uu na hataa jiran, na hataa jiran, si malaalee si bira tara agartee. Lubbuuf achi seenee sitti sirraa wanni hin jedhu gartee. Abbaa keenya hin maraateen dhukkuba jedhanii gartee garagalchanii baatanii qilee siin seenanii waan ati qabdu sirraa fudhatan. Osoo uummanni argu guyyaa sa'a 7 gartee. Kuni maa inni ree uummanni dayyuuta tahee homa takka ittiin dhagahu jechuudha gartee. Baarakallaahu fiik. وإذا غضب أعرض وشاه. Yoo aaranii dallanan fuula namarraa achi qabatan rasuula rabbi. Fuula isaanirraa beeksisa aariin عليه الصلاة والسلام. وكان خلقه القرآن. حال isaanii, akhlaaqni isaanii عليه الصلاة والسلام قرآن jette عائشة رضي الله عنها. وكان أكثر الناس تواضعا. Irra nama gadi godhatuuti عليه الصلاة والسلام. Tawaadu'a jechuun nama mara ija takka laalu, laafaa wajjin haasa'u, bira taa'u, yoo inni waa sitti mari'ate mariisisu, yaada yoo sirraa barbaade kennuufiidha. Mana isaa seenu, bootaa dadhabaa awwaara keessa wajjin taa'u, isaa wajjin makamtee deemudha. Baarakallaahu fiikum. Haga dandeetteen, baarakallaahu fiikum. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam irra nama gartee mutawaadi'a gartee alayhi salaatu wasalaam. Nama gabaa keessa dhaabatee waa gurguratu, nama miskiina lallaafa duubaan dhufanii harka akkanatti qabanii an eenyu jedhaniin gartee alayhi salaatu wasalaam. Yoo inni garagalee ilaala jedhu hin qaban gartee, an eenyuun na beeke awwala akka ija nama qabu jecha. Eeganaa wayita rasuula Rabbii garagalee argu gartee gammadee gartee rasuula Rabbii ka dhungatu alayhi salaatu wasalaam. Gariin namaa gartee rasuula Rabbii waliin taphata alayhi salaatu wassalaam. Lola keessatti hoggansa waan ta'aniif nama tokko gartee xiqqoo duuba siiqe jedhanii akkana olee waraanan. Yaa rasuula Rabbii, na dhukkubsitan, maa akkanan na waraantan jeen gartee. Isinirraa kafaladha yaa Rasuula Rabbii jeen alayhi salaatu wasalaam. Hoggansaa itti seeqatanii hin dhiifne, hin coortan jenneen gartee. Zaahira waan inni dubbate ilaalan alayhi salaatu wassalaam. Maarree narraa kafaladhu jedhaniin bootaa san bichaa ol naa qaba, qullaa jira, qullaa keessa gannatuu fixanii isinillee bakka san ofirraa huccuu irraa qabaa jedheen gartee alayhi salaatu wassalaam. Haga inni akkan jedhuun duukaa deemanii bakka san ol qabanii fi gartee kafaladhu jedhaniin malee itti cooranii itti seeqatanii hin dhiifne gartee alayhi salaatu wassalaam. Eegasii wayita jasada isaanii argate gubbatti jigee gaggabee dhungate gartee Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Maaltu abboo akkana si goosisi jennaan, amma dubbiin jajjabaa bakka du'aa jira. Aakhirri gartee duniyaa gadhiisuu kiyyaa jasada kan kee haa ta'u je'eeti yaa Rasuula Rabbii jedhanii alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf Rasuulli akkanaa qabna gartee alayhi salaatu wassalaam. Itti hidhatuu qabna. Mana keenya keessatti siiraan galgalaa ganama gartee caqafamuu qaba. Ijoolleen teenna kanarratti guddatuu qabdi alayhi salaatu wassalaam. Haga dandeenyeen baarakallahu fiikum. Haga iqaamaan geetu insha Allah ima qaraana gartee homaa rakkoon hin jiru. وكان أكثر الناس تواضعا صلوات ربي وسلامه عليه. إر قد قرأت نماتي عليه الصلاة والسلام. ويقضي حاجة أهله، حاجة ماتي إساني إنجيس رسول ربي عليه السلام. نبيمان rasuulummaan hawaasni baay'een isaan jala deemuu fi namni baay'een barrii itti ququ'uu fi namni baay'een itti sesseenuun maatii isaanii gartee tajaajiluu irraa isaan hin daangessine alayhi salaatu wassalaam. Dubartoota ofii sirnaan gargaaran alayhi salaatu wassalaam. Waan silaa gartee gargaaruun barbaachisu hunda bira dhaabatan alayhi salaatu wassalaam. ويخفض جناحه للضعفاء، ummata miskiina fuqaraa naannoo jiruuf gadi jedhan gartee alayhi salaatu wassalaam, itti makaman, waliin haasayan, nyaata qoodaniif, dhugaatii qoodaniif, aakhira nama dhuguutu alayhi salaatu wassalaam isaan baarakallahu fiikum. Kanaaf rasuula akkanaa qabaachuu beekuun barbaachisa. وما سئل شيئا قط قال لا، takkaa waa gaafatamee lakkii jedheen beeku rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam. ولو لم يكن في كفه غير روحه لجاد بها فليتق الله سائل. ما قال لا قط إلا في تشهده، لولا التشهد لكانت لاؤه نعم جee gartee عليه الصلاة والسلام. Takkaa waa gaafatamee عليه الصلاة والسلام lakki aay jedheen beeku rasuulli rabbii. وكان أحلم الناس، irra nama obsuuti عليه الصلاة والسلام. Yoo ati gartee waan hin taane gaafatte, maal yaadde siin jedhan awwala, gartee takkatti sitti murteessan عليه الصلاة والسلام. Yaa rasuula rabbii, gartee ebaluun hin ajjeesa, ebaluun hin dhaha, waan akkasii hin balleessa, waan akkasii akkas godhe otetteen, maal kajeelte siin jedhan gartee عليه السلام. Maal yaadde? Maaliif akkas godhuu barbaadde? Istifsaara si godhan gartee, si hubatan عليه الصلاة والسلام. Dogoggora duraatiin sitti murteessan عليه الصلاة والسلام. Qissaa namicha dhufee masgidatti fincaa'ee hin beeytan. Araabiyyi wayii dhufee masjidatti fincaa'e. Fincaa'inaan biyyi hin reebe agartanii, hawaasni nama reeba daa'iman gartee. Reebee gartee kokkee qabanii wayita silaa ajjeesuuf ta'an, dhiisaa, dhiisaa, dhiisaa jedhan rasuulli rabbi alayhi salaam. In fincaa'ee hin geeffate. Wayita geeffate bishaan fidaa jedhan gartee okoleetti. Itti fidan. Itti naqaa jedhan gartee, itti dhangalaasan. Bootaan qulqullaa'ee jedhaniin gartee, namicha wanni ajjeesaniif hin jiru. Namicha waamanii, bootaan kun masgida waan akka fincaanii kanaaf hin tahu abbichoo kiyya jedhaniin gartee عليه الصلاة والسلام. Dhiba saaxa waan laafa amma osoo asitti tuftuu namni tufee silaan ajjee hin dhiifna. Galgalaa ganama masiinni rabbashamaan jiru. Maali dhaya cabsa baasaa gadi namni hin jiru maan kaballe takkattiin tarkaanfii fudhata hawaasni gartee. Imaamni maanguddoon biyyaa waan kana gartee walqixa ta'anii dafanii lola san dhaabuu fi waan san gara gaariitti cibsuun gartee sifa rasuulaati عليه الصلاة والسلام. Kanaaf namichoon sun maal jedhe? Yaa rabbii kiyyahu jedhe gartee. Anaaf rasuula bichaa gartee rahmata godhi, biyya kan narraa kuffisi, nurraa kuffisi jedhe kadhate gartee. اللهم ارحم أنا ومحمدا ولا ترحم معنا أحدا jee gartee. Rabba ol harka in kadhate bar. Anaa fi Muhammadin bichaa rahmata godhi, nama kaanii rahmatan godhi yaa rabbii kiyyahu jedhe gartee. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Irra gartee obsaa namaati عليه الصلاة والسلام. Hin jarjaran. Abu Sufyaan dhufee naa kenni jedheen yaa rasuula rabbi. Fatanaa moo fatanaa miti? Gaala 100 kennaafi jedhan gartee rasuula rabbi عليه الصلاة والسلام. Ammallee naa dabali yaa rasuula rabbi, gaala 100 kennaafi jedhan. Nama obsa qabu malee maaltu gaalee 200 300 namaa kenna gartee, baarakallahu fiik. Idan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam irra arjaa namaati, irra nama obsa qabuuti alayhi salaatu wassalaam. Wakaana ashadda annaasi hayaa'a, irra nama gartee waa saalfatuuti gartee. Saalfiin sifa bareeddu bara. Saalfiin arsooma, aadaa bareeddu, aadaa gaarii gartee. Nama maanguddoo, nama sinniin si dura jiru yoo beeytellee gartee wallaalama ta'e homaan qabu gartee. Ahaa, okay, dhugaa keessani, ahaa, maashaa Allah, sirri, okay, ahaa, homa ati beektu sitti maa jiran fakkeenyaaf jalaa dhageetta gartee, baarakallahu fiika. Haaya, akkasii miti hin jettuun, lakkaa qoya akkasii miti, qoya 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 hin jettuun gartee, cinqitee kokkee seente. Yoo isaan sitti himanii achirratti taphni geeffamee deemtellee homaa rakkoon qabu gartee, baarakallahu fiika. Hedduun xullaaba ilmii wanni itti wal fixaa jiran kana gartee. Yaada kennadhaa na baasaa jedha. Jara nageessina yaada kennadha. Isii maa hayta namarraa hin fuune isii. Wayita kennaa qofaa wayita yaada namarraa gartee hin fuudhamne. Asla wanni deemu gartee kijiba asitti zarraaf jedhee qaata balaa buusee jaarsummaa harkaa faalleesse gartee, waliyaadu billah. وكان أحلم الناس إر نم أبسوتي. هذا ما تيسر إيراده، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.